Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru Alloo Waaqannoo Galaanii jedhama. Waaqayyo gooftaan maccaa sagalee isaa isa jiraataa bari dhufaa darbu isan geeddarre san moofessine akka jirutti isa jiru dubbii Waaqayyoo isa humna qabeessa nu ergaa jira. Kan keenyatu qophaa'ee dheebotee isa eeggata laata. Mee sagalee Waaqayyoo dhageenya. Isaayyaas 45 lakkoofsa 2 kaaseen dubbisa. Qiiroosiin immoo ani si dura adeemee ol ka'e hundumaa gadi nan deebisaa. Balbaloota sibiilaa boorrajjii irraa hojjetaman nan caccabsa. Danqaraa sibiilaas nan urreessa. Ani qabeenya iddoo dukkanaa keessa jiru siif nan kenna. Badhaadhummaa iddoo dhokataatti walitti qabamees harka kee keessa nan buusa. Yommus ati ani gooftaa akkan ta'e maqaa keetiinis kanan si waame. Waaqayyos akkan Israa'el ta'uu koo kanaan hin beekta. Yoo ati ana beekuudhaa baatte iyyuu Yaaqoob garbichi koof Israa'el isa ani fo'adheef jedhee si waamee maqaa ulfinaa siif kenneera. Waaqayyo ana duwwaadha. Ana malees Waaqayyo kan biraa hin jiru. Yoo ati ana beekuudhaa baatte iyyuu ani immoo si hidhachiisee sin jabeessa. Kanaanis ba'a biiftuutii hamma lixa biiftuutti ani kophaa koo Waaqayyo akkan ta'e, ana malees Waaqayyo kan biraa akkan jirre namoonni hin beeku. Ani ifa dukkanas nan uume, nagaa nan buusaa, gooliis nan kaasaa. Ani Waaqayyo kana hundumaa nan hojjedha. Bantiiwwan Waaqaa haa banaman, duumessoonni qajeelummaa gadi haa roobsan. Lafti banamee fayyina haa biqilchu. Qajeelummaanis isaa wajjin biqilee haa guddatu. Ani Waaqayyo kana hundumaa nan godha jedhe. Nama uumaa isaa qoccoluuf wayyoo! Inni akka suphee harka namaa qodaa suphee dha'uu keessa jiruutti suphee dhooftuu isaatiin ati maal hojjettaa jechuu danda'a ree? Wanta inni dha'es ati harka hin toltu ittiin jechuu danda'a ree? Mucaan abbaa isaatiin ati nama attamii na dhalchite na dhalchuuf jettaa? Haadha isaatiinis ati nama attamii na da'uuf jettaa jechuu danda'a ree? Waaqayyoonni qulqulluun kan Israa'el inni isa uume waa'ee wanta ta'uuf jiruu na gaafadhaa. Waa'ee ilmaan koo warra ani uummadhee garuu anumatti dhiisaa. Ani lafa uumeen namootas isa irratti uume. Bantiiwwan Waaqaa anatu harka kootiin diriirse. Macca isaanii hundumaas anatu abboome. Ani qajeelummaadhaan Qiiroosin kaaseera. Karaa isaa hundumaas isaaf qajeelcheera. Inni mandara koo in ijaarsisa. Warra na duraa booji'amanis gadin dhiisisa. Kana yeroo godhus gatii yookiis badhaasa fudhata miti jedhe. Waaqayyo gooftaan maccaa kana dubbateera. Ameen. Qulqulluu Waaqayyo gooftaa maccaa fakkiif qixxee hin qabne akkasitti tole kan tochootu, akka fedha keef akka jaalala keetti kan sochootu, gorsaa biraa qajeelchaa biraa of biraa kan hin qabne, Waaqayyoo namoota gaddeebi'oo cubbamoo tuffatamoo fuutee ittiin waan guddaa hojjettu. Mee sagalee keetiin gara keenya kottuu nu eebbisi. Amajaajicha nurraa ifadhu. Yakkaaf cubbuu
xuraa'ummaa nu keessatti jibbitu dhiiga ilma kee Yesuus Kiristoosiin nurraa dhiqii qulleessi. Warra dhiqamanii miicamanii fuula kee dhaabatan qulqullaa'ota godhi nu lakkaayi. Ergaa kee waaqarraa nutti dubbadhu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Kutaa kana keessatti nama tokko wajjin haasa'a Waaqayyoota. Waaqayyoon nama tokko hin tuffatu wajjin haasa'a. Waaqayyo guddaadha. Amman qabu, safaran qabu, qixxeen qabu, baran qabu, jalqaban qabu, dhuman qabu. Sammuu namaa hundumaa garasi. Waaqa guddaa hamma kana ga'utu nama dadhabduu xinnoo tokko wajjin gadi jedhee qaanqaa laangweejii isaa galuu wajjin haasa'a. Baay'ee nama dhiba. Jaartii tokkotu biyya keenyaa Yesuus Kiristoosiin amanuu diddee namooti baay'een biraa amananii naannaa Naqamteeti. Hin diddee hin dhiisne hundi keenyayyuu. Namichi tokko gaaf tokko qooddiroo kaatee surree ciccitaa qotee bulaa fakkaataa miila duwwaadhaan qotisa keessa deemee itti ba'e. Attami jaartii fayyaa keessanii nagaadha itti. Attami raafuun kun sii taatee ittiin bu'attaa inneen Waaqayyoof galatu eeyya jette. Gara mana koo koottuu eessa manni keessan jennaan. Kunnoo gubbaa mishiinii sana waldaa makaana Yesuus jedheen. Isa booddeen dhabde. Qotee bulaa fakkaatee moofaa uffatee caammaa ofirraa baasee nama fakkaatee jaartii mul'ate. Jaartiin kanumaan dhuftee barumsa amantii cimsachuu baratte natu barsiise. Kanumaan gooftaa ibsin amantee hafte. Waaqti guddaan waaqaaf lafa guutee jiru bara hin qabne jalqabaaf dhuma hin qabne Waaqayyo gooftaa maccaatu qotee bulaa tokko fakkaatee surree ciccitaa moofaa iccitaa uffatee dhufee nama waama. Isin warri sammuudhaan falaasamoonni warri falaasfoonni hin dandeessan isiniif hin galu warra amantiif gala dhaqee itti dubbata. Warri sammuudhaan rakkattanii rakkadhaa isin amma jiraattanitu hin deebitan yoo ta'e akkasumatti rakkattu. Jaartiin hin dhufteen amanteen qorrobdee egaa amma jiru ta'een jiran isaanii hin beeku gargar fagaanneerra waan ta'eef. Waaqayyo nama wajjin dubbata. Mucaa durbaa mana kana wajjin mana kana kee jirtu wajjin hin dubbata Waaqayyo. Jaartii gola kana keessa ciisanii dulloomoodha isin jettanii wajjin abjuudhaan itti dubbata Waaqayyo. Namicha badaa mana kadhannaan naqu darbee dhaqa dadhabaa isin jettan kanaatti itti dubbata Waaqayyo. Gurbaa dargaggeessa hubannaan qabu jettan kanatti dubbachuu danda'a Waaqayyo. Lubootatti dubbachuu danda'a, raajotatti dubbachuu danda'a, faarfattootatti dubbachuu danda'a. Waaqayyo namoota gurra qabanii wajjin haasa'uudhaaf rakkina hin qabu ittiin ulfaatu. Wajjin haasaa akkasittiin jedhee bara sana Qiiroosiin dhimma guddaadhaaf kaafate Waaqayyo. Hojii guddaadhaaf kaafate Waaqayyo. Tokko mana isaa ijaarsisuuf lammaffaa immoo warra booji'aman akka gadi dhiisisuuf parpazii lamaaf waame. Ansi duran deemaa tokko gaara isa ol ka'ee akkati fageessiteen agarsiise danqu nan diigaa jedhe. Ansi duran deemaa danqaraan cabsaa jedhe. Danqaraan si fuulduraa caba har'a ganama. Danqaraa waggaa dheeraa harka Waaqayyootu cabsa. Cufaa sibiilaan banaa jedhe. Galmee dhokate gadi nam luqqiseen agarsiisaa jedhe. Qabeenyaa dhoksaatti iddoo biraatti walitti qabee taa'u harka keessan buusaa jedhe. Yommuu sana ani Waaqayyo akkan ta'e hin beektaa jedhe. Yoo ati beekuudhaa baate mootii ormaati Qiiros. Yoo ati beekuudhaa baatte yoo Yaaqoob garbicha koof Israa'eliif jedhee ani kana nan godhaa jedhe. Israa'eliif Yaaqoob garbicha koof jedhee ani kana nan godhaa jedhe. Yoo ati na beekuudhaa baatte iyyuu akkati warra booji'aman deebiftee gadi naa gadhiisiftuufan kanaafan si kaasee jedhe.
Maqaan Waaqayyoo keenya akka eebbifame haa ta'u. Waaqayyo namoonni beekanis beekuudhaa baatanis al tokko tokko dhimma hojii isaatiif hin kaasa. Namoota hin amanne iyyuu hin kaasa. Namoota hin beekne iyyuu hin kaasa. Namoota amantii addaa ta'antu al tokko tokko akkuma tasaa ka'anii mana Waaqayyoo utuu ijaaranii agartu. Yookiis daboo ba'aniitu sin gargaaranii agartu. Waaqayyootu abbooma. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo gooftaan maccaa akkanatti namicha kana kaasee itti dubbata. Waaqayyo inni itti dubbatu kuni sitti immoo dubbatu reega nama kana. Gara kee immoo dhufu reega nama kana. Bantiiwwan Waaqaa haa banamani. Duumessoonni qajeelummaa gad roobsani. Lafti banamee fayyina haa biqilchu. Qajeelummaanis isaa wajjin biqilee haa guddatu. Ani Waaqayyo kana hundumaa nan godha jedhe. Haleluuyaa. Waaqayyo bantiiwwan Waaqaa banamanii duumessooti qajeelummaa gad akka roobani hin godha. Lafti banamee fayyina akka biqilchu. Qajeelummaanis isaa wajjin biqilee akka guddatu. Ani Waaqayyo kana hundumaa nan godha jedhe. Qajeelinni biqilee akka guddatu. Qajeelummaa akka roobu. Fayyinni akka biqilu. Hin godha Waaqayyo. Waaqayyo lafa keetti, mana keetti, qe'ee keetti, sammuu kee keessatti, waldaa kee keessatti, tajaajila kee keessatti, bara kee keessatti fayyinni akka biqilu, biqilee akka guddatu, akka dagaagu biyya hundumaa akka wal ga'u fayyin hin godha. Fayyinni biqilee guddate ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha. Inni qe'ee kee kana keessatti biqilee guddata. Inni jireenya kee kana keessatti biqilee guddata. Garuu jedhe nama uumaa isaa qoccoluuf wayyoo. Nama uumaa isaa qoccoluuf wayyoo. Hin qoccoliin dubartii nana. Hin qoccoliin Waaqayyoon hiriyaa godhatte. Hin qoccoliin hiriyaa godhatte. Akka abbaa manaa qoccoltutti san qoccoliin. Yookiis akka ollaa qoccoltutti san qoccoliin. Uggum jedhama isa fuulduratti. Safuu jedhama isa fuulduratti. Namni suphee hojjetu fakkeenya nama suphee nama hojjeteen ati harkaan toltuttiin jedhaa supheen sun jedha. Ati beektee waan akkasiin hojjettu jedhaa jedha. Qodaa akkamii nama uumuuf jetta jedhaa jedha. Akkasuma namni uumaa isaatiin hin jedhamoore. Akka barbaadetti uumaa. Akka barbaadetti hojjeta. Maana gabaabsitee maana dheeressitee. Maana furdiftee maa funyaan battee na goote. Maa ulullee funyaan koo goote maa ija koo bal'aa goote. Cikichikiin barbaachisu. Yetasaxxeen taqabal. Sasii kenname fudhadhuu galateeffadhu. Inni waan hundumaa waan godhu beeka. Waaqayyo inni qulqulluun kan Israa'el inni si uume. Waa'ee wanta ta'uuf jiru na gaafadhaa. Waa'ee ilmaan kooti warra ani uummadhee garuu anumatti dhiisaa jedhe. Waa'ee wanta ta'uuf jiru na gaafadhaa. Waa'ee ilmaan koo warra ani uummadhee garuu anumatti dhiisaa isheedha. Ilmaan koo warran uummadhe, warran addaan baafadhe, warra kan koo ta'an, warran filadhe, warran dhaabbadhe, warran waammadhe, warra maqaan koo isaanii irra jiru isaanii waa'ee isaanii anumatti dhiisaa jedha. Anumatu beekaa jedha. Waa'ee kan biraa na gaafadhaa jedha. Waa'ee ilmaan koo garuu anatti dhiisaa, anatu beeka waa'ee isaanii jedha. Waaqayyo waa'ee kee beekuu qabda. Waa'ee kee namoota gaafachuun barbaachisu. Waaqayyo waa'ee kee beeku jira. Utuu isin hin kadhatin inni iyyuu akkas hin barbaachisu beekaa jedha Maatiyos 6. Inni beekaan suni abbaa keeti. Inni beekaan suni waaqa keeti. Inni beekaan suni hirkoo keeti. Kanaaf akkasitti Qiirosin kaasee
waan gurguddaatti dubbatee hojii isaatti hin hojjete. Waaqayyoonni Qiiroosiin isa hin beekne bakkeedhaa waamee fidee hojii isaa hojjete. Warra mana isaa keessa jiran kaasuun immoo kaasee dhaabuun ittiin hojjechuun immoo hammam salphaadha. Warri waa'ee waldaa dhiphattanii abbaan waldaa Waaqayyoodha. Warri waa'ee saba Waaqayyoo garmalee dhiphattanii abbaan sabichaa ani isaaf dhiige kan isaaf du'e kan isaaf ka'e gooti du'a mo'ee ka'e Yesuus Kiristoos kan isaati waldichi jiraaf inni ofii keef kadhatadhu haa kadhannume. Mootii qixxee hin qabnee guddaa fakkii hin qabnee leencicha koo gaara jigsitee danqaraa cabsitee cufaa sibiilaa bantee galmee dhokate gadi fuutee qabeenyaa dhoksaatti walitti qabame harka namaa keessa kan buuftu namni si beeke si dhiise badhaasuu kan dandeessu eebbisuu kan dandeessu Waaqayyoo keenyaa galanni siif haa ta'u. Abbaa keenyaa galanni siif haa ta'u. Yoo Qiiros sin beeku sin hubatu ta'e iyyuu garbicha kee Yaaqoobiif saba kee Israa'eliif warra fo'atteef jettee waan gootu itti dubbatteetta. Waaqayyoo warra si amanataniif waan gootu beektu kakattee fi galanni siif haa ta'u. Dubbiin kee nu keessatti mo'ee haa jiraatu. Egaa warra harka duwwaan ta'e jedhani, warra karaan natti cufame jedhani, warra Waaqayyo galmee koo dhokate arguu jedhani, danqaraa jalaa fuudhi, gaara jalaa jigsi, cufaa jalaa bani, galmee owwaalame baasi, qabeenyaa dhoksaatti walitti qabame itti kenni. Si haa galateeffatanii, iji isaanii haa banamu, gurri isaanii haa banamu, haa faarfatanii, haa galateeffatanii, haa ililchanii, gara mana isaanii gara qe'ee isaaniitti deebi'i. Mimmaan irraa haqii boquu isaanii ol qabi. Nu eebbisii, nu dhaabii, nu tiksi. Maqaa Yesuus Kiristoos leencicha isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessanii gara Waaqayyoo ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif haa ibsu sinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa seenaa lammii Waaqayyo isaa eebbisu jechaa danqaraa cabsaa, cufaa sibiilaa banaa, galmee gadi fuudhaa, qabeenyaa dhoksaatti irratti qabsiitti kennaa. Guyyaa gaarii.